አይቼ አስታውቃለሁ። አንቺ ደፋር መሆን አለብሽ። አንቺን የሰደበ ማሰደብ፣ አንቺን የመታ ማምታት። ለምንድን ነው ታውቃለሽ? እኔ እንደምንም ሆኜ እነኚህ ሴቶች ከዚህ ቤት ማውጣት እንደሚወጡ ማድረግ ነው የምፈልጉ። የኔ ሀሳብም ፍላጎትም እሱ ነው። ከዛም በኋላ እነሱ ከወጡ በኋላ እኔ አንቺ አብረን እንቆያለን። እኔ አንቺ አንድ ቦታ እንሆናለን፣ አንድ ላይ እንሆናለን። ስለዚህ እኔ ዋና ትኩረቴ ልጆች ከዚህ ቤት እንደሚወጡ ያኔ እኔ አሁን ትልቅ ችግር ውስጥ ነው አለ። Okay። ስለዚህ እነሱ እስከሚወጡ ድረስ እኔ እናንተ ዘመዳሞች ዘመዳሞች በቃ እንደዛ ማለት አለብሽ አንቺ። እነሱም አንቺ የሚጠይቁ አሁን እኔ አንድ ልጁ ታንጠራለሁ፣ ትታወቃላችሁ። እሺ በቃ እዚህ ጠብቀኝ። አምጥቻለሁ። በቃ ትታወቃላችሁ። በቃ wal barattan mucayyoo tanaan jechaadha. Mucayyoon fira kiyya wal barattanii jalqaba immoo maqaa kan keetti madhu isti taawaqu. ሰላም ኤልዳና እባላለሁ። ወአለይኩም ሰላም። Isiin ammoo salaam alaikum siin hin jenne. Maal jetti gaa? Illaa ስምሽ ማን ነው? ኤልዳና። ኤልዳና ትባላለሁ አለች። ኤልዳና jedhama siin jette malee salaam alaikum siin hin jenne. Harka kennitee salaam alaikum jettee mire? No, situ dongore isiin illaanaa ibbaalaaloo jennaan situ waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh jedhe malee isiin akkasiin jenne maqaa sitti himatte. Zaalikaa ትባላለች። በቃ mucayyoon tuni wanni sitti himachaadha fira kiyya. በቃ maali beektaa aniifatillee wal dhabdeellee qabaannu mana kana keessa wanni si waameef jechaadha. Nama yeroo duraatiif mana kiyya dhufe yaani ganaan kushiinaan isiif haarawa, burcuqqoon isiif haarawa, makarajiin distiin isiif haarawa jechaadha. Kanaaf ni garsiista waan mana kana keessa ni barsiista jechaadha. Garuu yeroo bakka isiin jirtutti ati faayoonillee takkallee wal dubbisuun qabdan mucayyoon qulqullitti nama nagahaa waan takka hin beekne fira kiyya akkasitti gargaaruu qabda jechaadha. Maaliif mucayyoon miskiina waan takka ganaa hin beektu wanni hunduu haarawaa fi nama duratti barsiisaa akkasi barsiisuu qabda jechaadha. ምን እያልካት ነው? እኔ ያልኩት እቺ ልጅቷ አዲስ ናት፣ ገና ኩሽና አታውቅም፣ ገና ድስቶቹን ምናምኖቹን ሁሉም ነገር ስለማታውቅ አስተምራት ምናምን ያኔ በጸብ ሳይሆን በስነ ስርዓት አስተምራት። Yoo abdi distii kushiinaa maruu tan teeti fura dhabdee michaan irra taate. ነው akkas hin jenneen Akkam michaa irra kaa? yaani maal jetteeni naan jettee na gaafattee jennaan waan siin dura siin jedhe san isitti hime jechaadha. Si galee akkasiitii akkas jechaadha. Ati ammoo Hayyaa shiqoo abdi ka fira kee taate ka obboleettii tantee taate akkamitti afaan wallaalti kaa? Jechuun isiin Finfinnee guddatte. Yaani kana Ajaa'ib. Oro wanni dhami maa hin dhalattee mi wanumatti dhalattee Itoophiyaa ma dhalattee? Itoophiyaa dhalattee ijoolleen Finfinnee nama afaan malee abdi afaan. dhiisa akkasii miti. ምን እያለች ነው ያለችው? አልገባኝም። ያኔ እኔ ኩሽና ማግባት አልፈልግም። ኩሽና ያኔ ትንሽ እንትን አላት ምንድን ነው የሚያፍን ነገር ስላለኝ እኔ ሳይሆን ሌላ ልጅቷ መጥቶ ቢያስተምር ጥሩ ናት ምናምን እያለች ነው። እስከዛሬ ስኖር እዚህ ቤት አልሰራችም ነበር ምንም። Abdi mala waliin haasaa hartan isin natti as deebi'e. Maal jetteeni naan jetti hin barsiisa jettee immoo hin barsiisu jetteeni jedhaarti bira. Ajaa'ib. Qoy mee xiqqoo addannaa baas. Ka fira kan kee taate mucayyoon akkamitti xiqqishu mallee afaan wallaalti kaa kunoo salaamaa jennaan salaam isin gaafannette akkamitti akkanatti afaan Oromoo wallaalti rabdi. Zaalii kanan salphisin mucayyoon tun haarawa waan atam dhageeffadhu kan waan atam jettu kana. Asuma salphisee miti abdii isaa fiddee namtiin kaa isaa fiddee dhufte kaa. Na dhageeffadhu kaasitti hima na dhagaye kaa. Isaatilee suma dhala akkana gubbatti eessaa fiddee amma እኔ እዚህ fiddee መምጣቴ ነው እንደሚያጣላችሁ? እ? እኔ እዚህ ስለመጣ ነው እንደምትናገረው? ኖ ኖ ኖ እንደዛ አይደለችም። እንኳን አመጣ ምናምን ነው አለች እንጂ ሌላ ነገር አይደለም። Dhaggeeffadhu mucayyoo waan jedhaartu. Mucayyoo Maal jette? waan ati jettu kana dhageettee Ati nama mucayyoon na maal biraa deemti. Yoo ati nama maal jetteen isiidha. Mucayyoon maal si barsiisaa jedhaarti moo maal jedhaarti naan jedhaarti. Zaalikaa dhaggeeffadhu. Maqaa wal barattanii barsiisuun feetu? Abdi wal barachuun rakkoo hin qabu wal barachuun rakkoo hin qabu adiidha san. Meeshaa maxbakaa ammoo qoy ka meeshaa maxbakaa maalitti argisiise ani wanni isii barsiisuuf as ta'a moo sarraatanyaa as ta'a moo isii kana barsiisuuf as ta'a Bakka yeroo biraa waliin. moo mana barumsaati kana guutuu isii barsiisan. Doktoraan barsiisadhaan. በቃ አይዞሽ እየቆጣች አይደለችም። ያኔ እያለች ያለው ምንም ችግር የለም፣ ግን ያኔ ጸባዩ ቆንቃን በደንብ እንትን ከልብ ስለምታወራ ልጅቷ እንጂ ድምፁ ከፍ ሌላ ይላል። ነገር በእኔ ቅሬታ ቀርቦብኝ ኖ ኖ አይደለም። ኖ በአንቺ ቅሬታ Hii abdii maal jechaa jirtu irratti himmeetiin. Maal sin jedha artiin? Isin maa waliin haasu, ati maa waliin haasofte? Kun isin afaan kee hin beektu, maa waliin haasofte? Isiin afaan Oromoo hin beektu, afaan Amaaraa malee sitti maan. Maaf fidde kaayaa ishee? Ati afaan Oromoo malee afaan Amaaraa beektaati? Ati maa fidde reessi jedhaar? Isiin na wajjin haa jiraattuuf fide. Fira kan keetti sobdaree abdii makkana sobdatiin. Ishii booda wajjin haasa'u na kootu. Allaa deemaa booda waliin. Kootu mee booda wajjin haasa'u. Baasinatti himlaa. A'uuzu billaahi. Dhageetta. Anchi abdiin firaa miti. Tamaam. Abdiin firaa miti. Anaaf abdiin firaa miti. Abdiin jaarsa kiyya. Waan ati ምን እያለች ነው? ምን አለች? Abdiin jaarsa kiyya. Waan ati Kanaafuu waan takka አራት siin ሰዓት jedhu ምን እያለች ነው? abdii dhagayi. Itti mujjira dhagayi. Abdii ati ልትዋሸኝ እንዳትፈልግ ነገር እያለች ነው እያለች ነው። Abdiin jaarsa kiyyaa no. Haazii ati as keessa taa'u hin dandeettu. Wucci ወደዚህ abdii ይሄ jaarsa kiyyaa no. Tamaa Deeman. Wucci. No, ati waa balleessuuf ምን dhufte. እያለች ነው ያለው? ምንድን ነው ያለችኝ? ላ jechuun እሷ ያለች አስተምራለሁ ከፈለክ አሁን ውጪና አሳያለሁ። ቋንቋ ስለማታውቅ እንደዛ አይመስልም። የሆነ የማስፈራራት ነው ውስጥ ኖ ኖ ማለት እንትን አለ። ኖ ማስፈራራት ምናምን ሳይሆን አብዲ እና እኔ ዘመዴ ነው፣ ችግር የለም አስተምራለሁ፣ ግን እኔና እሱ መሀል ችግር አለ ምናምን እያለች ነው። ገባሽ? ፍራቻ የለም በቃ። ኦኬ። ስለዚህ አንቺ እዚህ ቤት ቁጭ ትላለች።